Yaadatuu dhabda kanam jaha gabaabdutti jechuudha. Namoota lama silaan gurguddaadha, waa maqumallee dha'uun feenee jedha. Abbaa Bakrii fi Umar fa'a keessa jira. Eeyyee, namoota gartanii silaan amma jarri tarkaanfii itti fudhate kana keessa jechuudha. Kan Nabi Muhammad illee yaalii godha. Ammaan dura suuraa An'aam keessatti dabarsinee jirra. Ifuma biraa yaasi ka jedhan. Aayya, bifa saniin hadiisa keessattis bifa saniin seennee baana. Sani tafsiirri kan dhiyaatu jenneeti saniitu ibsa namaa godha gaa gosan keessa beektaa ba. Gosan bareechitee beekte jechuudha. Aayya, furuxanii gaa tafsiira hedduudhaan godhe natti fakkaata. Hedduu sanirraa gaari wahayyuu gaa. Ana minal qaliila kaanuu sab'a ka ji'ullee as keessatti mallattoo itti goggodhaatiin jira, waan ruusii irreessatiin jira. Gaariidha, insha Allah. Waa'ee matruukillee akka ta'e ammaan dura suuraa Nahlii keessatti mufraxuuna irratti dabarsine jenne, tafsiirri kun guutumattuu fudhatama argatee jira. Gaari faraxa wasalafanii jedhe gun an dura dabre. Nama ammallee eelayyoo jedhan kanaanis waan faraxukum hogguu jedhu sin garreere. Ana mutaqaddimiin sunilleen akkasumatti taa'a ifaa bilisaan kaamee jira. Bareechineeti wahayyuu kan seennee jirru jechuudha ifaa bilisaani. Hadiisa fi Qur'aanaan seenaa jirra. Ifaa bilisaan argaa jirra jenneeti ilaalaa jirra. Akkasan inni immoo matrukanii kana dhiisee yaade jedhamuufin hedduu kasitti bira deddeebi'ee kaan silaa inni nu fixee jira natti fakkaata. Isiisan irraanfate natti fakkaata. وقل الحق، وقل يا محمد لهم إسان جئي الحق من ربكم. الحق من ربكم. Hayni duuba jechuudha duuba rabbii keessan irraa, rabbii keessan irraa yaayi. Dhiiroo, hayni kun maaluma yaayi? Qaceelloodha baana, takkaa'u maaluma baana duuba? Wahiitu dura dabree mire? Gaar واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك dabree mire? Isa sani baana duuba yaayi. Hayni kun jiha eenyurraa ta'e duuba? Jiha rabbii keenyarraa ta'e ja'a. لا من جهة غيري ja'a. Egguu kana ta'e leeri لا مبدل كلماته jenne jijjiiruu way taare. Nafii sanirraa muraani nahyumaa mire? Jijjiirinaa jechuudha malee يحرفون الكلمة ni jira jennee haasofnee jirraa mire? Haraami jechuudha akkan dalaguun. الحق hayni من ربكم rabbii keessanirraa yaayi. An amma ifi isinitti hin dhufne jechuu ka jijjiiramuu fi na dura dhaabbatuun eeyyee godhamu. Dubbiin akkanaa miti, dubbiin rabbi biraayii jechuudha ibsa. Haayyaa hoo. فمن شاء. فمن شاء duuba namni fedhe yaayee. فليؤمن. Inni sun amanu, inni sun amanu duuba, inni sun amanu yaayee. Inni sun amanu, inni sun amanu yaayee. الأمر للتهديد jee. Yoo feete amani firra rabbi hadu si filachiise jeeni urwa. Haaya. Gaari بدليل ما بعده jee. من قوله إنا أعتدنا. Haaya kaju kanaafi. Haaya isa kanaa irratti qaceelcha. Haaya dubbiin akka kana duuba. Akkasani duuba jee إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم kaju kana. Kanaatu taadiida ta'uu irratti qaceelche jechuudha. Haaya inni kun maalirraa goona? مقول قول المأمور به goona taraa takka. Akeekkadhu waan kana. Haaya فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر illee ati jedhi jechuudha. الحق من ربكم fi فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر kana jedhii jechuudha. Haaya maal تمام القول الذي أمر رسوله أن يقوله وجل. Haaya fa'attiino haali ترتيب ما بعد لما قبل sanuma tartiibuma isiisan qabatti. Akkasani takkaa hoo inni kun irrumaa murreetu maquula kana keessan seenu, rabbuma keenyatu haaya qawlii kana keessa maquula kana keessa naqeen jiru فمن شاء فليؤمن itti ida'ee jenna, akkas jenna. Hogguu sanillee tahdiidumaaf ida'e, eeyyee. Hogguu kaani tahdiidumaaf ajaje, eeyyee. Kara lachuttuu kana akkasani duuba. Namni fedhe فليؤمن haa amanuu yaa'e, ومن شاء namni fedhes duuba yaa'e. فليكفر. Haa kafruu duuba yaa'ii. Haaya, ajaja lolaati jenne keenya daliilli kanaa maali jenne? Inna Allaaha laa ya'muru bilfahshaa illeen akka kana kufrumatti way nama ajaja, kufrummaan fokkattu ajoytuudha. Haaya, ammallee inna a'tadnaatu irratti qaceelcha jenna. Inna hayyee nuti duuba a'tadnaa jechuun nuti duuba gaariidha ni korfeessine yaa'ii. Ni korfeessine duuba, ni korfeessine, ni korfeessine yaa'ii. Lizaalimiina, zaalimtootaaf ni korfeessine duuba, zaalimtootaaf ni korfeessine jee yaa'ii. Alii irra naqee jamma'ee fide istigraaqa kenna, waa takka illeen hambifadhu ja'a, akka jam'ii kaanitii miti ja'a. Eeyyee. Haay, zaalimtoota jechuun alladhiina ikhtaaruu al-kufra billaahi wal jahada gaariidha lahu wal inkaara li anbiyaa'ii isaanan kana duuba. Haa, alladhiina wada'uu gaari al-baaxin ashirka al-kufra haaya mahalla eenyu? Mahalla al-haqqi tawhiid akaami shari'ati al-islaamiyyaa kana warreen kaan jechuudha. Asilin gaa zulmii wadi jennee mire dushee fi gayri mahalli jennee. Ayyee, zaalimtootaaf nuti ni kurfeessine yaa'i naaran ibidda kurfeessineef duuba, ibidda kurfeessineef, ibidda kurfeessineef yaa. Naaraniin kun tanwiina qaba, akka durii miti jedha, wayin dabaladha ja'a. Maali wanni inni dabalatu? Naaran aziimatan jechuudha. Ibidda guddoo taate duuba gartee nuti kurfeessineef yaa'ee. Kana balaagarraa seenne gaa. Ayi, ahaaxa. Ahaaxa duuba kan marse duuba. Isaanin kan marse yaa'ee. Suraadiquhaa jennaani jogolli isiidha duuba. Haayye, isaanin kan marse jogolli isiidha isaanin kan marse yaa'ee. Haaya, jam'iin suraadiqaati jedhani, suraadiqiin kun mufraduma jedhan. Gaariidha, waa lama qaba jedhani. Haa, jogolli isiidha. Haaya, isiidhaan isaanin ka marse jechuudha, jogolli ibidda sanii isaanin ka marse jechuudha duuba. Akkana jechuun jogola kam qabdi yoo jedhan, haaya, takkaa goojjoon isiidhaa, dasaan isiidhaa jedhani. Haaya, tumaddu fooqa sahni daari hogguu jedhan, kullu beeyti min kursufin fahu suraadiqun. Haaya, Hakim ibn Munzir ibn Jaaruudi suraadiqul maydi alayka mamduuduu jedha. والمدخل النعمان بيتا سماؤه صدور الفيول بعد بيت سرادقي jedha. Akkanumatti jechuun waa lama goota amma. Goojjoon isiidhaa, dasaan isiidhaa. Takkaa'oo jogolli isiidhaa. Takkaa'oo gartee gaafa kaan Abdallaa ibn Umarii wajjiin Hajjaaj ibn Yuusufiin sun hogguu inni yaamu san eessa keessa jira jette ijoollee mutasara ta'e dheedhii kun. Ka Bukhaarii kun suraadiqa jedha. Haaya, suraadiqa jechuun kun dasaan jiraate, dasaan kun ammallee waan akka dallawaa moggatti laal. Haaya, waan akka mooraadha moggatti qabaatus ni jenna. Haaya, zaatuma isallee ni jenna. Haaya, lachuttuu ni seenna. Ibiddi akkamitti kana ta'a jenna. Ibiddi kun yaa jalaa ol gubamoo ka moggaa gamaa gamanaa gubaa mire, akkasitti kas ta'eree sani fakkeesse duuba. Wa in yastagiisuu. Aaya, asliin ahaaxaa kun jedhan qaayidaa xilaanni hogguu biyya takkaan marse, hogguu marsee jee ummata sanii dhaye, wal qixxeesse, waan saamu saame, ol'aantummaa irratti argamsiifatee mire, bifa kanaan ibiddi jara kana haaya waa gubiinsa laafun gubu ja'a jirani. Haaya, wayyastagiisuu maa dirmachuu yoo barbaadan jennaan, yoon fi dirmachuu barbaadan yaa hayyee, maaliif gaa onnee isaanitu gubate, ibiddaatu onnee gubee waxale. Hayyee, akkasitti yoo dirmachuu barbaadan oowwa ibiddaa kanarraa gubatiinsa onnee isaan aaya taxalu ala dhafidaa jee bar, waa dubbii laafuu miti. Yuqaasuu ni dirmataman duuba, bimaa'in bishaani ni dirmataman yaa'ee. Hayyee, bishaan suni duuba. Akka buulessa zeetaa kan ta'e yaayi. Akka buulessa zeetaa kan ta'e jechuudha. Buulessa zeetaa jechuun durdiyyul zeetii takka akaru zeetii hajaan kana beeyte usa zeeta kana gurguranii haaya barmeeluma kana faa jalatti kurtaan tokko nafu akka kana jechuu taraa takka. Taraan takka ammoo tafsiira lama qaba kalmuhli akka sibiila bayfame. Akka sibiila bayfame kan ta'e bishaan sun yaa'ee. Hayyee dubbiin takkasiitti yaa'ee akkasana. Sibiila bayfame, rasaasa bayfame, nuhaasa bayfame, sufrii bayfame kan jennu kana jechuudha. Haa darbu mina qaxiraan. Haa duuba. Bifa kana duuba akkas goota akkanaa kanatti fidanii kam jetta. Hayyee kuni duuba dheebuu nama nama baasaa duuba yaayi. Wanni sanii wayi jirti duraanuma qixaaxumaaf deeman yaayi. Faqaxaa am'aa'amu ja'a. Ammallee hogguu fuula kanatti katti dhiyeessan fuula kanarraa wanni corummaan jiruu fi foon jirus akkanuma lafee malee irraa dib je'ee bu'aa ja'ani. Haya. Yashwi duuba kani gubu duuba. Fuullan kani gubu fuullan kani gubu yaa'ee. Fuullan kani gubu fuullan isaanii kani gubu yaa'ee. Haya hoggutti dhiyaate gaa. Akkanumatti gubatee hafa jedhani fuulummaan kunuu silaa nin dhuga jedhee bar ifitti ol oofa. Bi'isa sharaabu. Bi'isa way waa hammaatee duuba. Asharaabu. Dhugaatiin waa hammaatee dhugaatiin waa hammaatee yaa'ee. Muqaariin mudaafiin nima qaaranaa kan nima gurguramaa jee isuma kana naa'ibni. Faa'illi isuma kana. Haaya almaqsuusu. Bizammiin maali zaalika almaa'uma goota bishaan akkanaa kana goota yaa'ii bishaan akkanaa kun sii galaa usa waa qaraatee jirta bakkaan hin geenye bar xiqqoo achi harkiseetuman gaa ifirraa itti dhiise natti fakkaata siif galaami kanu qaraa turte waan ta'eef dhama'aan taane waan ta'eef bishaanummaan akkanaa kunuu kamii jedhaniisa Haaya gassaaqii kajuu takka garte gisliinii kajuu san garte haaya kuni maali kuni gartanii ammaan tana jechuudha haaya xuufuna beeyna wa beeyna hamiimin aani inni suni bishaan oo'ifamaa jechuu kenna inni kun ammoo gisliinii gassaanirraa hamiimirraa sadiidirraa haaya wanta san jechuudha walitti wanni godhani kun wayi nama dhoobaa saaree malaa fi waan adda addaa kanaa mire. Aya maal jetta? Akkasani dubbiin yaa'ee. Wasaat duuba hammaatte duuba. Wasaat jechuudha hammaatte yaa'i. Maal baana dhiiroo faayilli annaaru ibiddi sun waa hammaatte. Ibiddi sun waa hammaatte duuba. Murtafaqaa. Yoon tana mirfaqa dabarsine. Amma murtafaqaa taraa lama dhufuu deema. Warra gartee ibiddaa kanaaf inni dhufa. Warra jannataatiif fiduuf deemna fi dubbiin takkanaati. Haaya asliin jechuun murtafaqaa kanaa muttaka'idha jedha. Muttaka'i jechuun haaya ciqilfatuu tana waan irratti ciqilfatan tana. Hogguu ciqilfatan kana haaya ciqilee tana ni dhaaban moo akkam godhansa? Haaya hogguu dhaaban kana maal jala kaa'an? Mallaa jala kaa'anii isa akkatti eeggatti kaa'an. Hayyee wasaati ibiddi sun hammaattee murtafaqaa gara duuba jechuudha. Hayyee gama waanitti jechuun qanani'aniiti. Gama waanitti qanani'anii ta'uutii duuba takkaawuu gara muttakaa gara waan itti ciqilfatan ta'uutii yaa'ii. Haayya akkas goona gaa ibidduma kana akkana godhaa jirra. Mee akkana haa sossoonu gaa akkuma reefuun tana sossoone sanitti gisliinii fi qassaaqi fi haayya gaari hamiimin aan jenneeti bakka san seene reefuun tana. Mee bakka tana tafsiira isaati sossoo'insa hin argannu. Ati sitti cufa maal argattere? Imaamuma kanaatu dugda duubarra jiraate harma rarraasa jetta. Haaya ni argana kana suuraa Furqaan seenne. Suuraa Furqaan hogguu seenne gaari hasunatti gaari maqaa angartee hasunat haaya muqaaman mustaqarraadha. Gaafa kaanis ammoo tana sa'aatii innahaa sa'aatiidha. Mustaqarran wa muqaamaadha. Akkas seenti jechuudha. Inni kana taanaan bakkuma itti sabatanii fi manuma jahannam ka isaan keessa jiraatan jechuu keenya ciqilee jennaan gaa ati ittuu tolteefuu ni teessaa. Akkasana. Hati toltu ka ganaa jara keenya ka finnu saniif. Haa. إن الذين آمنوا. Inna alladhiina aamanuu jeeyyaay warreen amanan yaa'ee. وعملوا الصالحات. Gaarawwan kani dalagatan duuba gaarawwan kani dalagatan kani carraaqqatan yaa amanne jedhaniin teenyee duuba. Inna nuti duuba yaa yeroo innaa tana jumlaa kana mutaridaa goona moo ulaa'ikaa guusan kabareessinaa mire ulaa'ikaa kabareessina. Aayyaa. Ulaa'ikaa kabareessina. Haayya hogguu san jumlaa tana mutaridan godha. Hogguu isuma kana kabareesse hoo. Ulaa'ikaa mubtaduma godheetuma kaasa. Ekkasin godha hogguu san. Inna hayyee innaa nuti duuba. Hayyee nuti waa lafan balleessinu duuba. Ajra man ahsana galata nama toltuu dalagee waa lafan balleessinu duuba. Amalan gam hayyee ajra man ahsana amala akkasuma godhe. أجر من أحسن عملا. Hayyee galata nama jechuudha duuba toltuu dalagee gaarii dalagee waa duraa lafan balleessinu tadyiican goonu yaa'ee akkasani dubbiini amma wa'adii mu'mintootaa keessa seene amma eeguma wa'iida kaafirtoota biraa dabre baay'ilama isaanii gale mu'mintootaa galetti seene إن الذين آمنوا بالحق الذي أوحي إليك وعملوا الصالحات من الأعمال دبين akka kana goota jeeyya jumlaan duuba jechuudha hogguu khabara taate caa'idatti haajamti kanaa mire ni gate innaa laa nudiyu ajra man ahsana amalan minhum goona aayya isaan irraa kan gaarii dalagee nuti waa lafan balleessinuu goota jechuudha haayya takkaa immoo jumlaa tana mutiradaa godheeti ulaa'ikaan kabareessa hogguun jee aa inni maaltu jira ree hogguu san asittuu dhabnee qaddarre achii maaltu jira hogguu jedhan ismal ishaaruma kana jira ismal ishaaraan aayidda keessa seena haa. أولئك. Gaafa kaan mubtaduma goota'u isa kana ulaa'ika isaan nan suni duuba. لهم. Ayyee gaariidha duuba. Isa kanarratti aayinni jechuudha ismin ishaaraa ta'a. Yoo mubtadaa goote wantummaan si rakkisu hin jiru. Ulaa'ika isaanan suni duuba lahum isaaniif ni jira yaa'ii. Kaa'inun hin jan kanuma afaan keenyatti isaaniif ni jira yaa'ii. Jannaatu adnin idaafaa. Idaafaa idaafaa jabaadhu jabaadhu dubbii yaa'ii. Jannaatu adnin jechuudha. Iddoowwan qubsumaatu isaaniif jira. Iddoowwan qubsumaatu isaaniif jira yaa'ii. Hayyee akkasani dubbiini. Jannata adinii jennu kana. Hayyee tajrii. Hayyee gaafa ulaa'ikaa mubtadaa goote tajriin kabareessita. Hayyee gaafa kaan ammoo tajrii sifuma goota yaa'ii. Tajrii duuba kan yaatu duuba. من تحتهم. Yookaan kan lahum illee kabareessuu dandeessa. Hayyee tajrii duuba kan yaatu yaa'ii. Min tahtihim. من تحتهم. Jala isaanitii kan yaatu duuba. الأنهار. Laggeen hedduun suni jechuudha. Waanaarun min labanin jechuudha. Waanaarun min qabri lazzati waanaarun min asali musaffaa. Waanhaarun jechuudha. Min qabri lazzati lishaaribiina. Akkasii jannatu jechuudha jannatul firdoosi san jala jetti hadiisa keessatti rasuul alayhi salaatu wassalaam. Ijoolleen amma hunu halumatti seente bar warri mutasara nawaawii bakka isin yaatullee himtii bara. Achirraa jannata guutuu wal gaya. Hayya amma jala yaati iddoowwan jala yaati moo jara jala yaati. Jaras jalas ni yaati iddoowwas jalas ni yaati jalarraa ni yaati achumaa dhuftee jala yaati bara. Bishaan jala yaasi yogguu jedhan bakkuma inni irraa dhufu san laalamu amma yaa'u laalta. Cufa laalta dubbiin akkatti deemti jala isaaniitti jechuudha laggeen hedduun tani yaatu yaa'ee. Yuhallawna Yuhallawna. Yuhallawna ni shallamaman duuba fiihaa isiisaniin keessatti ni shallamaman yaa'ee. Min asaawira. Hayyee isiisaniin keessatti ni shallamaman yaa'ee. Maali maal jedhaniin si amma waggaa biyyiin faa waa namatti kakkaatan. Badhaasa fi shallamiin tokko waanca waan sani waan namatti badhaasan sani saba afaanumaan beektu biyya waan jirtu bara aakhira jirta addunyaa jirta namni si beeku hin jiru. Yuhallawna fiihaa isii keessatti ni shallamaman duuba badhaasa argatan duuba min asaawira. Min asaawira. Girjarraa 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 yaayi jammu siwaarin ka jennu kana girjawwan irraa yaayi girja isin uffatanii gartee har'a kama asaawira jammu aswiratin je'eeti jamal jam'ii godhuu barbaada akka usaaraa jammu asraa jennee asraan jammu asiir hin jennu san akkasan godhuu barbaada yaayi asaawiraan jammu aswiratin aswiraan jammu siwaarin ka jennu kana yaayi hayyee duba tana gaariidha jeeyyaay ayda moototaatu waan akkanaa kaayyata hayyee akkasani sanirraa shallamaman jettaani eessatti dhiiru harkatti min daabin zaabarraa isin sun tataate zahabarraa tataate. Wayalbasuuna. Bakka biraatii ammas itti gad lakkifna. Haay aanni garii maa amma tun zahabarraa jette. Zaahirul aayati annaha haaya jamii'ahaa haa min zahabin jechu kenna. Wafi aayatin ukhraa immoo asaawira min fiddatin jaa kameeta jaa wafi ukhraa walu'lu'an jaa lu'lu'a jaa. ها يمكن الجمع هنا يحلى كل واحد منهم ثلاثة أسورة دو واحد من فضة وواحد من لؤلؤ وواحد دلق خرمج أكد دلق نم وانياتو بيتشامي با ilmoon namaa akkatti waa dalayde haa sirri jeedha cufti tasdiiqa ta'e mokkame takkallee way kijiba taate ayyee akkasani dubbiin jeeyyaayee haa Wayalbasuuna. Ayyee mee asaawira min fiddatin tan jette suuratul insaan jedhama lakkoofsa 21 irratti jee kammoo walu'ulanii jette suuratul faaxirii lakkoofsa 33 irratti jee hayyee akkasani duuba jeeyyaay min asaawira jechuudha yaaboo girjawwan irra hayyee min ibtidaa'ima goote irraa jennee jirra amma soo min dhahabinii tana ba'aan ijaan godha zahabarraa zahabarraa tani taate takka zahabarraa ala taaten goona yuhallownaa tan hedduu yaxlownarra yuhallownaa tanaan dabarsi qaayidaa isi tawaatura je'e qaraatii tana sirritti katan jettu haa tun shaazaadha haaya wayalbasuuna Wayalbasuuna. Wayalbasuuna duuba ni uffatan duuba Thiyaaban. Jammu soobin jechuu huccuuwwan uffatan yaa'ee khudran jammu akhdaraa tajaansaani magariisa tani taate jeman magariisa mammagariisa tani taate duuba yaa'ee huccuuwwan suni Min haaya magariisa tanaatu hedduu tola garri ati ijoolleen firqaadhaa tuni ta amma ahbaashii tunis. Amsoolaa tokko magariisa tokko uffatti hin garreete. Imaamallee warri amma adiraadha kara olii kana jiru kana magariisa ka uffatu hin garreete. Ati garte? Ayya duuba hogguu ijatti ilaalan magariisni kun hin tolu. Ayya duuba akkasanii akeekkadhu. Waan isaan fedhan godha laalchatti illee uffatatti illee. Duuba hoo min sundusin. Min sundusin. Hariira qal'arraa tataate duuba hariira qaqal'aa ta'e irraa tanii taate. Hariira qaqal'aa ta'e irraa kan taate jechuudha. Maal waahinni isaa sundusaa jedhaniin kuni jam'iidha. Wa istabraqin. Ammallee hariira furdaa taate irraa isiin sun kataate masyaayi. Hariira furdaa ta'e irraa kan taate yaayi. Hogguu garii diibaaja ni jenna furdaa kana. Istabraqas ni jenna. Diibaaja fi istibraqni hogguu wal bira argame akkam ta'a jette ijoolleen hadiisa keessatti waan akkasiitu isaan qunname. Istabraqu diibaaji xuuruu gartee libaasiya. Hogguu san tokkuma furdaa lamaantu wal dhufee mire. Tokko qal'aa goone tokko furduma goona wayi ilmaan rakkannu jedhani. Gadumaa ullaallu jedhanii bar ijoolleen kama garri goree qonna jedhanii wal keessa jijjiirre. Aboo ijoolleen kitaaba nama barte yaa. Muttaki'iina. Muttaki'iina. Akeekkadhu naan jetti mannaanis. Muttaki'iina. Muttaki'iina. Muttaki'iina kan ciqilfatan haala ta'aniin duuba. Fiyaa jannaatii keessatti jechuun jannaatii adnii san baana. San keessatti kan ciqilfatan haala ta'aniin yaa'ii. Ala al-araa'iki. Hayyee maalirratti duuba alal araa'iki jammu ariikatin ka jaansani sirawwan irratti sirawwan irratti sirawwan irratti yaayi haay araakin jammu ariikatin sirawwan irratti jechuudha. Haaya asirraan jenne sariir hin jenne inni kun akkamitti addaan jira jedhan. Akkamii addaan jira jedhan itti takkaan dhageenye suruuriin kajuu sanii wal dhaba jedhanii maqaa wal dhufe malee jechi xiqqoo wal dhaba ma'ana tokko malee kun ammoo ta girdoo qabdu jenna ta girdoo qabdu jira bara sireen tun takka dhageessee ol qabataniituma akkanumatti bakka hulaa tanaa ol qabatteetuma keessa seente gubbaa kanarra wanni jira gamaa gamanas ni jira. Ati akkasii bitatu. Silaa carqii adda addaa ta addunyaa tanallee takkasii numa jirti. Haayya gaafa duraa takka ni jirti amma dhabamtee natti fakkaate wanni sun. Haayya amma ni dhaman fakkaate kaboon warri tolchus. Haa. Ni'ma sawaabu. Ni'ma thawaabu. Ni'ma sawaabu jechuudha duuba. Galanni waa tolee duuba. Galanni waa tolee galanni waa tolee jeeyyaay. Maal baana? Haayya alladiina usiibuu goota. Alladii usiibuu goota kan galata galfaman kun eenyu? Alladiina amanuu waamilu saaliyaati yaay. Kuni maalire? Jannaatu adnii kana ka bifa kana qabu kana hunoo waan akkanaa waan akkanaa isaanii jira ka jenne kana. Galanni way waa tolee jeeyyaay almansuusu bilmadi jechuudha zaalika jannaatuu tana wahasunat. Wahasunat. Way waa toltee duuba way waa toltee waa toltee waa toltee waa toltee ay maarin dhiiroo sirawwan sunii fi duuba jannaatawwan adnii sun way waa toltee ay murtafaqaa. Murtafaqaa. Gama waan itti hirkatan ta'uuti takkaa'uu gama waan ittiin qanani'an ta'uuti ay akkasani gama waan itti qanani'an ta'uuti gama waan itti hirkatan ta'uuti jechuudha. Reefuun tana tajaraatis akkanuma goone jara hanjamaaf jedhaniin malee way qananiin isaanii jirti hin jirtu. Fabashirhum aaya bi'azaabin aliim akkuma jiru san ta'a. Dubbiin takkasii san taate duuba yaa'ii haa. واضرب لهم. آيه تبلغ الحية من المؤمن حيث يبلغ الوضوء جنة. أكاسين نقت بريتشن نقت يأتي ما اشتهت نفسه ولذت عينه كجوخا. إن الرجل لا تكون المتكأ جاء رسول الله. Miqdaara 40 sana maa yatahawwalu minhu walaa yamulluhu nillee ni fatu bar. Yaatii mashtahat nafsu walazzat eynu akkasiiti isaa taha jechu. Waan kana wahi fata. Wanni amma gizuma cufaa'u keessa jiraataniituma hin hifatamne takkaa gartee ati. Eh? Gartee ati addunuma tanattoo ni jiraa bar. Gartaa ati amma. Ati hin gartu gaa nyaatuma biddeenaa kana faa iddoo sitti heddummeessa yoo nurraa jijjiiraa faa jette malee qoqqoo bira jirta ati. Kunoo kabata kun dharraamoo kan as jirta. Mee maaltu jira yoo jenne hogguma salaata salaatan kana haaya suura fi faatiyaan qara'amu kun gizuma cufa sheeyni maalumaaf kana qara'a jee namni takkaa lole jira. Jira. Bakkuma amma itidaalaa kana sami Allahu liman hamidahu maalumaaf ja'a namni jiru jira. Hifatee goggogeen irraa maalumaaf gara ja'a oolan haju hin jiru jechuudha. Akeeka. Asumattuu laza ju'ilat qurratu cayni fi salaat. Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Wadrib lahum واضرب لهم wadrib lahum isaanii bayyanseetiin isaanii bayyanseetiin isaanii bayyansi isaanii bayyansi isaanii bayyansi isaanii bayyansi isaanii bayyansi haaya eenyuf liman yata'azzazu biddunyaa jenna wastankifu an mujaalasati alfuqaraa'i miire haaya kaafirtonni akka jedhaniin jennee ammaan duran dabarsine mee isaanii bayyansii jechu isa akkam mu'mintoota fi kaafirtootaaf mee bayyansiifi مثلا Maymaasa bayyansiifi wasfii ajaa'ibaa bayyansiifi yaa'i rajuleyni رجلين badala gootee nam lama isaanii bayyansi duuba nam lama isaanii bayyansi tokko maali yaa'i tokko mu'mina tokko hoo tokko kaafira haayye masalli gartee ka mu'minaa fi kaafiraa kenname har'a akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'i. جعلنا Qaala qaa'ilun minhum inni kaana lii qariin ka ji'u tokko illee ni kaasani waa sanii miti. Sun muslimaa fi mu'mina silaanee. Haaya akkasani. Gaariidha. Aayaadha. Akkasani duuba jeeyyaayee kana oggu bayyansii kana rajuleeni badalata. Wadribii maanaa ij'al lahum yoo goone. Haaya isaaniif godhi. Haaya masalan wasii ajaa'ibaa isaanii godhi rajuleyni isaanii godhi hogguu jennu mafuula isaanii taamire hogguu kana. Akkanaa dubbiin jechuu ati dhayinsa malee beeytaa dhiiroo. Dhayinsa malee hundi beektaa ati jeequmsa darba zayduu ni beektaa. Nama akkami wal dhayee himta ati nama san yoo wal dhayee illee waan sana furmaata gootee wanni hin jettu sana odeessita. Maalaanicha. جعلنا Idan naga juudaa jeegaa waan. Esa sheekha eenyutu eenyu dhayee jira bara hadiisa fi qur'aan guutameetu waan san oofa. Eenyu fi eenyu dhayennaan zeeyiditu amrii jee zeeyidiin kun darasaa ta'e jedhee lafa keessa jiru amriin kunis waan garre mee yoo yoom wal dhawan. Bar misaalumaaf jedhe yaabuu sheekha misaalaaf kijibda akharab. Fanni kijibaa akkamitti na qaraasifta sheekha? Kijiba keessatti bakka tana misaalaani kijibanii tana ilamii nawaan fide san keessa illee jirti. Hin jirtu. Duuba maa kijibta? Akkasuma wajjin zaydii kana faa'iluma godhuudhaan gizee cufa bar hubatee jira waan kana keessatti. Amrii kana faa'ila godhanii zaydii maa mafuulan goone. Waan jiru wallaale jechuudha. Haa zaydii kana mootullee ni jenneen sanada fidi jeen. Akkatti sirraan fuunu maala yaanii nuti. Haa gizima cufa sheekh maraa dhoorgina duuba isa sana. Abuu dhiisi inni. Gaazexaa kana mee kanumatti jiraa jenna. Ja'alnaa isinummaanuu isaan wajji jirtan jaa Ja'alnaa ja'alnaa nuti kani goone لأحدهما tokko jara lamaanitiif kani goone. Amma namni lamaan kun jiraateti moo moo kan jiraatini aay muqaddarii tahanii jiran moo takka muhaqqaqii tahaniiti jiran isaan eessa yeroo tami ta'yiin isaanii obboleeyyan lama kan banii Israa'el irraa ta'e eessa sanada as fide takka obboleeyyan lama makzuumiyyaanii kan ta'an haa tokko min ahli makkaata ahadumaa mu'min wal aakharu kaafir. Takkaa immoo jechuudha almazkuuraan jechuu fi suurati saaffaat qaala qaa'ilun minhum inni kaana lii qariin ka juusan. Kana akkanuma qissaa kan lakkisan malee ibahama irratti dhiisee jechuudha amantichi duuba. Gorsarraa malee maqaa namaa maaluma goota oota. Maal irraa goota? Li'ahadihimaa waan himamu kana bichaa caqasii yaa jira. Ja'alnaa ka goone li'ahadihimaa tokko isaan lamaaniitiif ka goone. Jannatayni jechuudha gaammaan tana haa ijaara lama. Ijaara lama kani goone fi iddoo lama ijaara jedhan kanaami. Kani goone fi kani goone fi yaayi. Kami duuba jara lamaanirraa kaafira saniif godhe. Min a'naabin. Jam'u cinabin jennaani. Inabawwan irraa jannaanni suni jannatayni sun katayyaayi. Haaya kuruma mutanawwa'aan kun sanirra haa. Wahafafnaahumaa isaan lamaan kan marsine jannatayni san kan marsine duuba. Haaya kan marsine jechuudha haffiin tun ihaaxaadha. Illaa haffatu bihimul malaa'ikatu jennaami achittis. Haaffiina min hawlil arshi jee suuraa Zumar lakkoofsa 75 irratti massa. Akkasin nu garsiisaa jira yaa'ee. Gaari isaan lamaan ijaara lamaan sani nuti kan marsine maaliin kan marsine yaa'i. Ijaarri lamaan inabawwan irraa ta'ee mire. Haaya jechuun mutanawwaa min kuruumin jenna isi. Haaya tan ammoo isaan lamaan san kan marsine binakliin. Nakliidhan kan marsine nakliidhan kan marsine yaa'i. Nakliin kan marsine jechuudha. Nakhliidhan kan marsine jeeyyaay. Akkami yoo jennu ijaarri lamaan sun aanaa barraa mire nakhlii hoo hin marsineeni iddoon amma nakhlii nakhiilaatu ammas hoo ammas hoo waja'alnaa kan goone duuba hedduu isaa lamaanitti kan goone duuba. Zar'an iddoo isaa lamaanitti jechuu wasaxa isaa lamaanitti zar'an midhaan ka goone jechuun midhaan facaafamu kana. Kanas wayi bakka biraatii barbaadani. Bakka biraatii wayi barbaadaa. As jiraanii kunis boqqoolloo xaafii maariyyoo xeefii aalamni namaas jira. Jidduu tana jira. Asaakiltiin kun bifa kanaan jira. Kaafirtichi akkatti abbaa qabeenyaa ta'ee sila misooma qonnatti gaa waa wanni ixan akkatti jechuun sadarkarra ga'e kanaatu xanna jee rabbi kabre garta. Keenya as jira asii walitti ka'u deema nama. Haaya. Beeynahumaa maal goota? Beeynal jannataynitti goota? Takkaa kam goota? Beeynal a'naabi wan nakhiilitti goota? Haaya akkasi goota. Walakkaa jidduu tanaa maaltu jira? Isii tanaa jira jechuudha. Aqwaata fawaakiha wantoota adda addaa jira jechuudha. Haaya wanti hin jirre hin jirtu. Kiltal jannatayni. Kiltal jannatayni. Gaariidha ittiin masnoon lamaan masnoon lamaanuu jennaan masnoon lamaanuu. Haaya ijaari lamaanuu kiltal jannatayni cufti duuba jechuun masnoo lamaanitu cufti masnoo lamaanitu yaa aatat kani kennite duuba midhaan isiidhaa kani kennite yaa'ii midhaan isiidhaa kani kennite yaa'ii midhaan isiidhaa ka kennite jechuudha. Midhaan isiidhaa ka kennite ukula hogguu jantam jennee ammaan dura haasa'an ka nyaata ga'e bilchaate aaya Haaya ta kennite duuba midhaan isiidha. Amma kiltaa kanaatu ma'aanatti gartanii musannaadha malee mulhaqa musannaati. Sani malee labzitti mufradaa mire. Tanaaf jecha aatatii keessatti hiumaa jiraa mire. Walam tazliimilleen akkasuma. Haaya akkasaan. Jaaniba kalimattii tana eeggate je'aan. Ani labzilleen jiru qaidaa kiyya inni dhoorgama inni sun. Wannummaan hin jiru jee saxaarummaan kun hoggoo hin jiru je'eni ba. Haaya warrummaan gartee firqaatuu je'e akkam akkana taana. Dubbiin hamaa waan xilaani nama haa murteesse je'anii bara. Aya. ولم تظلم Ayyee. Walam tazlim jennaan ayyee. Isin kan hin miidhin duuba. Kan hin miidhin jechuun kan hin hir'isin yaayi. Cufti iddoo lamaanii sun gaa. Kan hin miidhin jechuun kiltaan sun gaa. Kan hin hir'isin jechuudha. Minhu. Samara san irraa kan hin hir'isin. Samara san irraa kan hin hir'isin yaayi. Haaya. Kiltaan kun kil jechuurraa fuudhame takka kilwan jechuurraa fuudhame. Haaya taatti mulhaqaadha. Haaya ja'aniiti hedduu irratti walwanni godhaa jiranii kun rakkoon qabuuti. Adaba keessan hin deemaa dubbiin dhumatee jira. Mulhaquma ji'i inni kun akkanumatti dhufee kan jennu mufradan qabu jenneeti jirra. Wanti olii gad ooftaniif hin jirtu. Kalimaan kun haqiiqaan isiidha. Asliin isiidha waawiidha kan jennu warri garii kana jaa. Warri garii duuba ammaan tana fakhuffifat illaamu ziidatil alifu littasniyaa jaa jirani. Akkasanitti walam tazlim minhu samaraa sanirraa kan hin hir'isin yaayi shee'an. Waa tokkollee kan hin hir'isin jennaan waa tokkollee kan irraa hin hir'isin yaayi. Wama takkallee jennaan irraa kan hin hir'isin yaayi. Haa akkana jechuun maal jechuun? Haaya ukula isii san irraa wama takka illee kan hin hir'isin jechuun haaya samara isii san kaamilaa haala taateen kennite jedhaa jirraa mire haaya wama takka illee kan irraa hir'isin jechuun sun ba'da siniina jechuudha. Garii amatawwanii amatuma takkaa'u gadii fi oliin qabu namicha kana rabbi itti bal'ise duuba. Sanastadriju min haysu laa ya'lamuun. Haa. وأملي لهم إن كيدي متين. ها. وفجرنا. ومكرنا. هايا. وفجرنا. وفجرنا. خلالهما. وفجرنا خلالهما. أكسني دوب جياي. جم خلال كجن سني جياي. Idduu isaa lamaanii jennaan ni burqiseefne. Idduu isaa lamaanii ni burqiseefne halala gartanii iddoo lamaan jidduu jiru kana. Hedduu isaa lamaanii ni burqisiifne yaayi maale naharan laga burqisiifne laga burqisiifne laga burqisiifne idduu tami idduu jannatayni sani haaya yeruma cufaa akka obaafatuufi akkasitti burqisiifne laga burqisiifne yaayi wakaana lahoo wakaana ni ta'e duuba kaafirticha saniif duuba. Saahibil jannatayni saniifi gaayi maaltu ta'eef? Samaruun samaraatu ta'eefi yaayi. Samarri ka ta durii wal adda hin jenne gurbaan. Amma ka biraa dhufe jedhanii bar samara irraa deema jedhan kun ka biraati. Wakaana lahu jechuudha isaaf ni ta'e yaayi. Samarun jechuudha horii hedduutu isaa ta'e duuba. Horii hedduutu isaaf ta'e. Qabeenya amma dubbanne kana malee qabeenyuma hin qabne namichi kun hin qabu jedhan duuba. Haaya zahabarraa, fiddarraa, lu'lu'irraa, joohararraa, haaya harazarraa, aboo maal sabo wahuma inni hin qabne haaya hin qabu jedhan duuba. Haaya akkasani haa. Faqaala lisaahibihi. Akkasani duuba samarii kana dursita laal. Kun ammoo sumri jaa jedhani. Haa kun sumuri jaa jedhani. Haaya samara waahidatu samarii san. Wajamu gartee ammaan tana samarii kana simaarii jennu kana. Haaya akka kana. Ka boodaa kuni ganda biraati jedhani bar ka kitaaba kutubin ka duraati. Uhiixa bisamarii kan jedhan tana jennu san garte. Walan tazlimillee jenne isa sanitti ka deddeebinu isa san. Haaya kun immoo sammararraa deema jedhanii waan biraati inni. Akkanan fassaru taana ta'a. Wakaana lahu isaafi ta'e samaroon horii hedduutu isaaf ta'e zaabarraa fiddarraa wantoota adda addarraa yaa'ii. Wama dhabe hin qabu qaalichi kun. Faqaala lisaahibihi. فقال لصاحبه. Haa saahibi jannateyni kanaatu ja'a kaafirticha kana. Saahiboo isaatiin je'e. Saahiboon isaa kunoo mu'mina hoggu duraan lafa kaannee deemaa jirra. Fuulduratti illee ni hima. Saahiba isaatiin duuba ni jedhe yaa'ii. Wahuwa yuxaawiruhu. وهو يحاوره. Baay'ee duuba jechuu kana fa'attiin teenya. Taaqiibaa ta jedhan tana. Aboo wal duuba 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 kana jedhan jirru. Wahuwa yuxaawiruhu. وهو يحاوره. Haala inni dubbii isaa deebisuun jennaan ayyee haala inni kalaama keessatti isaa jawwabuun yaay haala inni kalaama keessatti isaa jawwabuunii jechuudha duuba akkasani duuba jennaan dubbiin kana yaayee haaya haala inni dubbii keessatti kalaama keessatti isaa jawwabuun jechuudha akkana jechuun jawaabuma nagaa jechuudhaa miti jedhani Eh? Itti dhaaddannaa jedhani haa jawaaba kana keessa itti dhaaddataa jira jedhan. Haala inni isatti dhaaddatu warni jedhaniif jawaaba kanaatu dubbiin takkanaatu nu fuulduratti ibsa gaa'ii. Haaya haala inni kalaama keessa isaa jawwabuun isaa deebisuun san keessatti immoo isatti dhaaddatuun maal jedhe duuba? أنا أكثر منك. Ana anaatu duuba. أكثر منك. Aksarurra hedduudha jeyyaayi. Minka. منك. Sirra naatu irra hedduudha duuba. Naatu sirraa hedduudha duuba yaayi. Maalan gamami gama horiitii duuba. Kullu maa yutamawwalu ka jennu san yaayi. وأعز نفرا. Hayyee wa'aazzu mallee naatu irra jabaadha duuba. نفرا. Nafara jedhan san yaayi. Haaya sadirraa amma 10 jennaan. Sagalii jennaan. Gaariidha. Gama gartanii nafaratti jechuun gama jeeshiitti, gama takkaa gosatti, takkaa gara kaadimmanitti, gama ilmaanitti, haaya gara gartanii haaya harasa ammas hayyee gama jeeshitti, gama qabiilatti, gama ilmaanitti yaayi, gama kaadimmanitti yaayi. Guyyaa tokko bichaa keessatti waniin an baasu yaa darree haa hudduu cittoodha. Aboo kana naan hin jedhi, yaa Rabbi sodaadhu. Aboo siiniin jedhan siin jedha. Yaa miskiinticha takkaa daabboo nyaatee quufi gutiin Rabbi dhufa. 1,000,000 baafna jechuudha kuulii ganama bichatti galgala. Anna jeete addunyaa tana warri jabira. Hayyaame. Waama ajaa'ibaa nu himti yaa Khaaliqa kiyya. Antanaaf hin si fedhaa banaa. ودخل جنته. Hayyee wadakala duuba ol seene duuba. جنته. Iddoo masnoo isaa oli seene yaa'ee. Masnoo isaati oli seene jedhe. Amma reefun tana. Jannanni kun lama jennee naasofne kan qaalicha kanaa kun. Amma asitti takka jee hime. Namicha kana tokko tokkotti naqalaa. Laala wanni mu'mina kana fuudhee naqaa bara. Itti dhaaddataa mi'a. Kootu miskiinticha. Saba murtoon asiin hudduun sitti dhootuudha. Aboo san dhiisitii wajjii au jirraa minuma deemi. Haya. Saba jabra billa qaba. Haya tokko tokko horii naqu. Tanaaf jecha jannata huu je'e taa akka je. Araarsin immoo kam kalamaa sanii. Takkaa'u iddoo tanaatu lachuu waluma dhaabbattiyu. Akka iddoo takkatti ilaale takkaa'u iddoo tana maqaa heddumminaatiin dubbatuun barbaanne meeqa? Sadii. Takkaa'u jannatahu kanaatu mufradun mudaafun ilal ma'rifaa mire fayakuunu liljammiin ta'ure inumaa lamaan sanirraa hedduun ta'ure afran kanaan deebisaa kennita. Kalaamni wal dhabijii achi deemiti wanni sirraa murin. Wanni akkanaa kana ni jabaata jedhanii hin jabaatu ji'iti ati achi deemiti du'i. Bakka itti duutu hin beektu. وهو ظالم. Wahuwa haala inni duuba ظالم. miidhaa teeyyaayi. نفسه. Lubbuu isaa haala miidhaa teeyyaayi. Haala inni sun lubbuu isaa miidhaa teeyyaayi. Haala inni sun lubbuu isaa jennaan miidhaa teeyyaayi. Kafirtichi sun maalin miidhe? Kufrummaan miidhe? Maalin miidhe? Dhaaddannaan miidhe? Maalin miidhe? Hiwaara gartee ujubii kanaatiin miidhe? Akka kanaa. Haya haa. قال. Qaala ni jedhe yaayi. ما أظن. Hoo na kana istinaafa goona. Qaala duuba ni jenne ooluu cufa keessa hogguu oofu duuba dhaaddannaa isaan mallee san bira kutee waan biraa jedhe duuba maa adunnu jechuudha ani waan herregu an tabiida haadhihi. أن تبيد هذه. Isiin tun ni baddii jennaan ani waan herregu. Isiin tun ni baddii jennaan ani waan herregu namichi nima badaadha duuba hamilee dheeratee maali kaafirri kana ani duuba waan herregu duuba isiin tun ni baddii waan herregu yaayi isiin tun ni dhabamti waan herregu yaayi tamba jannatuma isaa ha keessa nama oofee kana agartee ittiin dhaaddatu tana baana zalaalawuma teesse hin dhabamtu. Gudiin numa dhuftee. Abadaa. Abadan zalaalamitti duuba yaayi. Istiraaqi jechuudha zarbi jechuudha limaa qabla yaayi ilma zalaalam zalaalam jedhan kana abada laabidiin jedhan kana yaayi. Ha. Wamaa Way tanattu usee wamaa adunnu. hunoon ju'ummas ani waan herregu yaa. As-saa'ata Saacatan. qiyaamaa ani waan herregu duuba. Ba'sii inkaaree garta. Eeguma gartanii fanaa iddoo isaatu inkaare akkanaa miti ba'sii inkaare duuba qaalichi duuba. Inumaa kufrummaan isaa addunyaan hin dhabamtu jeeti qiyaaman hin dhantaatuudha. Waan ajaa'ibaati. Hayyee an qiyaamaa waan herreegu duuba yaa'ee. Maqaa hedduu qabdi isaallee ni jedhanii ni waayyuu ni jedhanii jennee amman dura irraa haasofneef hin dheemire. Duguunee waan quraana keessa jiruuf waan hadiisa keessa jiru bakka takkatti waliin geenye. Haaya qaa'imatan Qaa'imatan. ni taati waan herregu ni taati jechuu waan herregu yaayi. Ni taatiin herregu ni taatiin herregu yaayi. Takkaa ni argamti waan herregu duuba. Dubbiin takkanaati duuba yaayi. Ha. Wala irrudittu. Hono waan birattuu kutee wala irrudittu jedhe. Wallaahi billaahi tallaahi irrudittu ani yoon ifin deeffame ila rabbii. Ilaa rabbii. Gara rabbii kootitti yoon ifin deeffame duuba muwaxxiyaa laamii qasamaa fidee yaa'i. Fardan jechuudha goona. Bar ittiin amanu fardan jechuu akkuma ati jettu tana mee nasiiba taatee yoon deeffame jechuu isaati. Akka Aasim ibn Waa'il fide ka suuraa Maryam irratti haasa'u deemu. Ka ijoolleelleen hadiisatti haasa'u deemtu san. Haasoytee fixxee dhugaa namni. Fardan qaddarree yoonif hin deeffame ilaa rabbii gara rabbii kiyyatti yoonif hin deeffame in hundeeffamoo nasiiba akka ati za'mii keetii kanarratti yoonin kan deeffamu tahee maalti maalire La'ajidanna. laamattiin jawaabiyyaa jedhani jawaaba qasamaati fi kasharxiitu walirratti seene haaya anuma hoodhaa jetti wal lolinaadha. La'ajidanna ittiin ani kan hin arguufu ani duuban hin arga ani duuban hin arga yaa'ii. Khayran. Gaafa san baana qaddarreetu gaafa san qaddarreetu hin huntaatu nasiiba yoo taateu ani nin arga duuba khayran duuba har'a caaluun arga yaa'ii. Minhaa Minhaa. jannatatti tanarra tarra caaltuun arga yaa'ii. Jannata tiyya tanarra jechuudhaaf deema. Wadakala jannatu ta jenne san baana. Jannatatti tiyya tanarra jinsi gaay. Haaya akkasitti jennee walitti oofne keessatti lamuma jenne. Haaya khayra minhumaa ta jettu qaraatiin garii masaahifa Makkaa fi Madiinaa fi Shaam keessatti kan argamu jechuudha. Haaya inni kun ammoo ifraada godhee tawaaturrittiin bifa saniin bahaa jirti. Khayran duuba jechuun karra caaluun argaminhaa jannatattii tiyya sanirra yaa'ee. Munqalaboo. Ayya ji'a bakka itti deebi'aniiti jennaan ji'a bakka itti deebi'aniiti. Ji'a bakka itti deebi'aniiti jettiin tamyiiza gaa ji'a bakka itti deebi'aniiti. Aqiboo dubbisanii jeeyyaa'ee. Haaya kun maal ta'e qiyaasa lilghaayib alal haadir godhe jedhan. وأنه لما كان غنيا في الدنيا سيكون غنيا في الأخرى إنهما اقترارا منه بما صار فيه من الغنى الذي هو استدراج له من الله سبحانه وتعالى من أي قال له قال له. إسان جد يا صاحبه. صاحبني إسان جد صاحبني إسان جد يا صاحبني إسان جد خمو من أسنغا Bara ammaan dura waa sagaleen kennine caqasaa jiraami ooyiruu keessa oofe oofe waan biraatu itti haasa'e. Jaaruu barbaadan se'a. Amma sagalee kennuu deema. Qaala lahu saahibuhu. صاحبه. Saahibni isaa kaafirticha kanaan ni jee, saahibni isaa mu'mintichi sun haala muhaawaraa isaa dubbii inni jee kana irratti inkaaru. Wahuwa yuhaawiru bareechitiin itti jira itti jedha haa bareechitiin itti jira wanni akkanaa takkaan jirtu hin gartu addunyaa irratti haa. وهو يحاوره. Wahuwa yuhaawiruhu haala isaa jawwabutti haala isaa muhaawaraa gaa muraaja'aa kalaamaa godhee isaa jawwabutti ni jedhee maal jedhe? أكفرت. Jedheen duuba laa akkana jedheen duuba maal jette? Eh? Aboo dubbii bareechetiin himeessanii ol wanni himan hin jirtu yoo sammuun sii fuudhuu dide itti firraa dhiifte. Akkasani dubbiin akkanaan si hime sani. Namichi inkaaraa duraan jennee mire. Tanaafi wala irru dittuu sani maal jedhe asi suuraa kaaf keessatti hogguu seentu gaa achillee sii tuqe haaya kan muktasara taydiidii sanillee sii tuqe sen afara'ayta allazii kafara bi'aatina waqaala la'uutayanna maala wa waladaa habbaabiin tumtuudha axxala alghayba am ittakhadha inda arrahmaani kallaa sanaktubu maa yaquulu wanamuddu lahu min al'adaabi wanarisuhu maa yaquulu jecha kanas wayatiinaa farda. Dubbiin dubbii laafuu miti, dubbiin dubbii laafuu miti. Haaya. وهو يحاوره. Hayyee odoo walitti hambisanii silaan nama dhibdi yaayi hogguukkatti callaa namatti as kennan dhiiroo maalumaatu jechuu yoo rabbiin gaa nama qollofe malee akafarta isaati ni kafartee duuba. بالذي خلقك. Isa si uumetti kafartee, isa si uumetti kafartee duuba kun kufrummaadha. Haaya isa si uumetti kafarte min turaabin. من تراب. Biyyerraa isa si uumetti kafarte wama azunnu saa'ata qaa'ima walan tamiida haadhihi abada. Maali haalli kuni? Haalli kuni maali? Dubbiin lola fidda. Haaya biyyerraa isa uumuun way biyyerraa uumameen akka Abdallah ibn Abbas yoo ibn Mas'ud ji'u yoo jenne malee manijiisanitti biyyeen ida'ama yoo jenne malee ha abbaa keetuu biyyerraa argamsiise jechuudha. Rabbiin kiyya dandeettii kasii ha qabu isii tana ni balleessa dhuga sitti hima. Kalimaa waan kana balleessitu dubbataa jirta. Addunyaan teetis badde aakhira kasaarte khasira addunyaa wal aakhiraan jenne addunyaa kasaarte aakhiraa kasaarte ati rakkoodha qabda. Rabbiin kiyya dandeettii guddaa qaba. Qiyaamaa yeroon hin taasisa juusan yoom taasisuu dadhabeeti ati kana itti amanuu dindee waan kana cufa haasofta duuba qaalichaan. Qalicha qabuuf deemaa barate. Ati hanjafa goota yaaboo. Haaya. ثم من نطفة. Eeganaa hoo sii kanallee jechuudha hamanii jirraa si uume duuba. Akkanaa mitiire abbaa kee akkasitti. Atis ammoo dimni abbaa keetii keessa jirta. Akkuma waan biyyirraa uumamteeti. Achi booden jechuudha ka bishaan manijirraa si uume. Isa sanitti kafartaa kan dandeettii guddaa qabu. Maaddaa qariibaa si dhiyeessine tanaa uumee ta biyyee tanatti dhiisi biyyee sani aaya mee maniyyi kanarraa waan san bishaan tortoraa sanirraa akkamiin wanni uumamuu danda'a boo akkamitti dubbiin tun sii galuu diddee amantaa tanatti kafarti boo qaallichaan. Inuma achumattuu naaf ta'a jette addunyaa keessa namaa ta'uu fi akhiratti namaa ta'uu akka tokko nu dhufa. Kaafiraa fi muslima illee numan ta'u addunyaa tanarratti. Maa kijibda qaalichaana. Summa sawwaaka. ثم سواك. Eeganaa kasi diriirsee ja. Rajulan. رجلا. Haaya nama dhiiraa haala ati taateniya. Nama dhiiraa haala ati taateen haaya ka ol si diriirse duuba. Ka ol si diriirse. Haaya akka kana. Mee kana jechuun akka kana. Ilmoon namaa haaya walqixxummaa sin qabdu qaamni isiidha. Bakka hudduu gaawaa keessaa ba'u boollo boollo godhan malee sabaan. Ati uraa waan tokko tokko maal haali funyaan maal haali bakka ijji qaamtu laa maal haali gurra maa qaama isaa laa waan biraa ofitu. Wanti kun guutumatti amma manaa fi waan yoo oguu tolchan bakka takka takka kan waa itti suuqatan achi dhooqa godhanii bakka waan hin jirtu waan kana yoo taate malee. Eeganaa duuba ka ol si diriirse duuba. Ol si diriirse si oofe. Miilani deemaa jirta. Akka beeyladaa taanitti lafa qabattee deemaan jirtu. Guurba. Nama dhiiraa haala taateen. Si guute uumaa kee. Hir'inni tokkolleen hin jiru. Wanti kun dandeettii Khaaliqaa akkuma gartee jalqabbii uumaadhaa kana dandeetti na kaasullee ni danda'a jechuu silaan isii kanaani Rabbi namni dallalfatee ittiin amana. Kanaafu ati immoo sin amansiiftu kara biraa si oofti fakkaatti. Egaa naa kase diriirse rajulan gartee nama dhiiraa haala taateen takka hogama nama dhiirati yaa'ii lamaan kana. Laakinnahu Allahu. Laakinnahu Allahu jeeyyaa'ii. Gaariidha. Laakinna haaya laakinna haaya laakin ana jetta haaya ammoo akkana haa jennu ani ammoo kana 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 haa jennu ani aneeno. Tana beekta ta dirree teessumsa sadhiftu tana maa fayyaa nagaa kana godhatan jechuu dhabdaan. Laakiin naa mushaddadaadha wanni biraa maaltu jira horii jettaara. Zaahirri kanuma kennaa horii jetta. Haayya. Laakinna ammoo akkana haa jennu aniya. Mee afichi dubbiin hamaadha. Ani immoo akkana haa jennu ani immoo yaa. La aqulu bimaqaalatika. Ani akka ati jettu kana hin jettu yaa ona. Aboo gattaa'i lafattin siri ga'ani. Humna faa wallahi si dhalbaasaa qaban. Yoo waraana fi uummata keessatti yaammate malee kophaa kanatti wallahi udaan wanni hudduu si darbaa qab jettan. Jarri waluu seene. Akkasani duuba. Ammoo kana jennu ani yaa'ii. Mee bakka tana sii galchuu yaaboo namaa galchan malellee hin taatu bar yaaboo. Wanti akkatti nama firqummaa fi wantoota adda addaa keessatti namummaan beekumsa hin qabne akka waan beekumsa qabuu ta'e. Haaya. Dhiyoottana tokko asiin amma silaan wanni kabara ta'e kana ka amrii ta'e kana irra jabaa je'ame ee kitaabni kana jiru kam jecha kitaaba. Kitaaba kan beeka inni kun maal beeka wanti xannaqee. Gonfamaa mii? Haaya akka kana dha. Amma dubbii tana sii galte haaya laakinnaa je'e laal maaltu jira aliifii tokko irratti gollollee kaa'e haaya khaxxal usmaanii way qaraati asi takka kopha qaraanii bara hanga torbaan tokkollee taatu akkas ni geessi gaa torbaan tokkorra waan dabarte yoo oofte. Haaya maali duuba? Laakin ana je'eetin an sii seenaa mire. Aslii amma laakinnaa tanaatu laakin anaa dhala. Haaya laakin ana hogguu jette laakiniin suni mukaffafaa mire hogguu kana jette. Anaa jiraa mire. Hamzaa tana fuuteti jidduu tanaa darbita. Nuun keessatti idgaama goota. Laakinna hin taane. Laakinnaa taanin ta mushaddadaa takkaa jiraami ta dalaydu takka. Isiisanii wal dhufti jedhaniiti alifattii tana laal akka gartee ogguu gartee ifaa tokko gartee ogguu makiinaa fidan diimaa tokko ogguu namatti ibsan bara warri shufeera kun ni dhaban garreeti. Akka dhadhaabbatte. Amma gara. Ati sitti ibsanii natti ibsanii jettu. Fayyaa nagaa ifa faa jetteeti achiin booda baatee taraafni si qaba du'ate. Amma faa maashinii nama qaba. Amma haaliin si qaba moo sin qabu? Si qaba jechuudha. Laakiin Jette nuun nuun keessatti daqqamte laakinnan taane laakinnaa mushaddadaa taanin wanni mushaddadamte walitti hin dhufne bakka tanaaf jecha alifattii tana as hogguu kaayan taan way alifattii tana qabdi addaan beeytaani dubbii tanaafi kana godhaniin siin ja'a. Ammoo kana haa jennu, ani laa aquulu bimaqaalatika, jecha kee kana ji'u namichana. Hin jedhu, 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 jedhu, hin jedhu, hin jedhu haa. هو الله. Huwa. هو. Sha'anii haali, sha'anii haali yaa'ii. الله. Allahu Allaha jettaani, Allah ammoo jettaani. ربي. Hayyee, Allaha way Rabbi jette gaati gaa duraanuu nama keenya kana Allah kana Rabbii jaaba. Haaya, duuba gaariidha. Laakiin ana hogguu jette aniin suni gaa wanni taa mubtada taa bar. Jumlaa tanaan kabara taafi. Haaya, anaa saniif hin baana malee laakiin adda dalage siin hin jenne ani. Huwa sha'anii haal Allahu Allaha ma'buudan bihaqqiin kun ka ilaa irraa dhufe kanan baana. Aaya, ati murtajaluu ni jetta. Ni rajjalamta jee wanni muftii amaan sunillee maqaasida keessatti. Aaya, ifiif rajjalamta jee namni akkas jedhu. Aaya, nama amantaa luguma kanaa hin beekne jechuu isaati hanga isaa. Innillee gaa jabaadha akkam. Kama isuma irratti wanni haa hin goona keenya gurguddattee inumaa gaa muslim fa'a irratti, haaya, duuba wanni fa'a irratti jechuudha. Haaya, duuba haaya, nasaa'ifaa jee. Rabbi irraa jaalatu hedduu dalagde dhiirti Oromoodha. Laakiin ammoo kana jennu ani yaa'i. Laa aquulu bimaqaalati kan jedhu yaa'i. Huwa shanii haal Allahu Allaha duuba. Rabbii, Rabbii kooti jechuu, Allah Rabbii kooti yaa'i. Allah Rabbii kooti jechuu. Raabinni waan kanaa maalire? Raabinni jumlaa kabara taatee eessa jira ree hogguu kana? Laakiin ana ammoo an akkana haa jennu, huwa sha'anii haal haaya Allahu Allaha Rabbii, Rabbii kootii jennaa mire, damiiruma kana goona, Rabbii ka jettu kana godhe, isuma kana godhe, dubbiin dhumte hogguu kanaati haa. ولا أشرك. Walaa ushriku, an immoo hin sharrassiisu duuba. بربي. Rabbii kootiitti hin sharrassiisu yaa'ii. أحدا. Tokkollee hin sharrassiisu, tokkollee hin sharrassiisu yaa'ii. Tokkumallee hin sharrassiisu jechuudha. Ishaaratan ilaa anna akaahu kaana mushrikan jechuun kennu. Haaya, maali namni akkanaa dhoqqeen, namni akkanaa maali? Aboo dhoqqeenaan hin jeen. Bosnurraa. Kaafirticha haa. ولولا ولولا. Gorsattuu seenee ka. Haaya, injifate fakkaata ka. Waloolaa is dakhalta jannataka. ولولا إذ دخلت جنتك. Haayya, lolaa taa diidiyuma goote. Samaalifi is dakhalta jannataka. Ati duuba ammallee jannata kuma jeeni gartaa mufrada godhee akkuma reefun tanaa sanitti wajii afran saniin irraa deebifta. Maalifi hogguunifi seente iddoo tee hogguunifi seente. قلت. Ayyee, duuba ammaan tana jechuudha jeeyyaay, qulta duuba jechuudha, maaliifi hogguu seente iddoo kee, qulta duuba jechuudha, maaliifi jechuu dhabde duuba yaayi, maaliif jechuu dhabdeen siin jedha namichana, aboo namichana naan hin jiin siiri jedhaan. ما شاء الله. Ajaa'iba Rabbii. Wal qabee bar bakka cufaa namni numa jira haala gaafa. Maaliif jechuu dhabdeen siin jedha. Haaya, hogguu iddoo kee seenta san maaliif hin jedhin ati? Dhamaa. Maal baantaba? Mindinu. ما شاء الله. Tanamaa jechuu dhabde jaariya. Maashaa Allah. Kana maal jechuu dhabde jechuudha. Maashaa Allahu kana maal jechuudha? Taraa takka maa tana haaya marfu'atan mahallii goote jechuudha. Haaya, maal ta'u irratti? Haaya, duuba haaya, duuba maashaa Allahu kun maan kun kabara ta'u irratti mubtadaa gatameef goota. Haayye, maashaa Allahu jennaani, alamru maashaa Allahu yaa'e. Amriin jennaan waan Allah fedhe, amriin jennaan waan Allah fedhe. Dubbiin jennaan mashii Allaati akkanaa jechuu maaliif dhabde yaa'ee? Takkittuma ta namaa dhabdeettiin maaliif dhabde? Rabbii kanaa si uume, biyya qaalinni uume keessa jirta, atilleen uumaa Allaa tokko. Dhiiroo, maalumaa fi rakkoo tana seenta yaa'ee? Inni tokko isa kana. Inni tokko isa kana siif gala. Haay, inni lamaanii maa tana reefu marfu'atal mahallin siin jaamire, amma mansuubatal mahallin siin jaa. Haaya, gaariidha, maasha Allah. Haaya, ayya shee'in shaa Allahu kaana. Haaya, wahuma Allah fedheetu argamaa, maaliif jechuu dhabdee takkittii tana? Baalage maa gara jir wallahi ashkaraa kare annin jaaladhaan kan namni keenya kun goggatu go qaalichi waan takka wal godhaan jirani qabdi. Rabbiin naguma irra odeessaa jira. Sila oduu waa argamanii banni hima yookaan qaalichaa isa dhahee qaalichaa wal tuman jee moo jira. Qaalichi kunis akkuma nama nagaa fakkaatu qabe, rabbi jallate malee haasoo kana keessatti hin jajjaduu qabu. Haaya. لا قوة إلا بالله. منصوبة الموضوع ogguu jette sharxiyyaa goota. Ayya shee insha Allahu mee fidi. Haaya. Jalaa galaxamte namicha kana. Nin harraka je'eeti harrakee jalaa galaxamte. Ayya shee in jechuu qaba malee ayyu shee in jechuu hin qabu. Haa. Akkasanitti mee lamaanuma tanaan kutii, silaan takkallee ida'uuf deemanii isin irra haa teessuti, lamaan tanaa bareedaa ji'i kutii. Ammas yoo laa quwwata. لا قوة. Tanas maaliif jechuu dhabde? Dandeettii waan hin taane duuba illaa billaahi Allahan malee dandeettii waan taane maaliif jechuu dhabde yaayi? Dandeettiin Allahan malee hin taane tana maaliif amma jechuu dhabde jechuudha. Wanni argame, wanni hafus, wanni dhabamus mashii Allahaatiin himire. Amma soo dandeettiin Allahan malee hin taane hogguu jettu, ani waan kana danda'ee waan kana wayi argamsiifate namichi kun. Rabbi argamsiife miti argamsiiseef. Haaya, waa siin laafu yoo Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa irra si dandeessisuu baate, sababaa Rabbiitiin wanti tun misoomte. Kuni gargaarsa Khaaliqaa, jabeenya Khaaliqaa, dandeettii Khaaliqaa jennee laalaa jira nuti. Haaya, inni tokkollee waan milkii isaa keessatti jiru nimaa tokko kan Rabbiin isaa kenne ifii argamsiifatuu osoo hin ta'in itti Rabbii isaa kennedha. Kuni Allahan maletti, mashii Allahaatiin maletti, quwwaa Allahaatiin maletti hin argamu. Quwwaa ifiitti namni argamsiifatu hin danda'u. Dubbii kana bifa kanaan dhaaddannaa maalatii fi nafaraan maal jette reemuun tan? Maala wa'azuu nafaraan aan hin jenne, maaliif kana laayixan siin jedha, qabeenya keetii akkatti argame je'ee dubbii kuffisee jira. Namicha qabe. Haaya hoo. إن ترني. In tarani. In tarani jettaani, in tarani goote. Ha. إن ترني. Akkasi duuba je'eeyyaay. Duuba ammaan tana jechuudha je'eeyyaay. Ayyee. Duuba ammaan tana gaariidha je'eeyyaay. In taraneettiin ayyee. Yoonii fi nagartes duuba, yoonii fi nagartes duuba yaa'ee. Ana. أنا. Ana yoo gartes duuba, ana yoo garte damiira faslii godhuu barbaade. Ana yoo gartes duuba, ana yoo gartes, ana yoo gartes yaa'ee. Bihasfil yaa'ii godhe taranii kan ji'uu osoo hin ta'in. Ana yoo gartes yaa, ana yoo gartes yaa. أقل منك. Akalla irra xiqqaalan ta'een duuba. منك. Sirra duuba irra xiqqaalan ta'een duuba. مالا. Gama horiitii. وولدا. Gama ilmootii. Hayyee, sirra irra xiqqaalanan iteen yaa'ee. Haaya, sanitti yoo nagartellee akka kana. Takka in tarani haaya min jijjiiramu. In tarani yoo nagartes, ana yoo gartes, aqalla haalan irra xiqqaatee, minka sirra, maalan gama horiitii fi waladan gama ilmooti jechuudha. Aanaa damiira faslii gooteetum. Yaattii mafuula duraa gooteetum. Isa kaana haala irratti nassabdee. Haaya, akkana goote jechuudha aqallaa kana. Takkaa immoo in tarani yoo na beeytes yaa. In tarani yoo na beeytes duuba ana. Ana yoo beeyte damiira faslii akkasuma goote aqalla maf'uula saanii ta'a. Irra xiqqatti yoo na beeytes duuba minka sirra waa xiqqoo ta'utti yoo na beeytes maalan gama horiiti wa waladan gama gartee ilmooti yaa'ii. Fa'asaa Rabbii. Akkasani duuba yoommoo tawkiida damiira gartanii sanii gootes numa dandeessa jedhani hagatamee san baane. Haaya ana damiira faslii godhuuf san godhus numa dandeessa jechuudha. Haaya. Fa'asaa Rabbii. Fa'asaa Rabbii Rabbiin koo duuba ni kajeelama takka ni haqqaqa yaa'i. Ayyu'tiyani. Akkas jee ammallee haati gatuudha yaa'i. Bakka lachuttuu garaatiin bifuma kanaan dhufte yaa'i. Haaya akka kana. Duuba fa'asaa Rabbii Rabbiin koo ni kajeelama takkaa'uu haqiiqi an yu'tiyani. Haaya akkanuma je'a malee wayi qabdii isa ni qabdi? Hin qabdu. Hin qabdu. Kuniin inni sabachiisa akka bi'asu yaa'in fi qiraa'atiin je'ee ti oofaa namichi aboon kabalaa badhutu as jiraate. Gadi laaltuun je'anii badhan silaan. Haaya in tarani afqara minka fa ana arjuu an yarzuqani Allah subhaanahu jannatan khayra min jannatika fi dunya o fil akhirati o fihima jechu. Fa asaa rabbii kana kanarratti fide jechu. Haza jawaabu shart in tarani afqara minka fa ana arjuu jechuu isaati. Fa asaa rabbii rabbii kootin kajeela. Jawaaba sharxii sanii goote. Ayya ayyuutiyanii naa kennu ayyuutiyanii naa kennu duuba. Khayran karra caalu yaa'ii. Iddoo teetirra karra caalu yaa'ii. Naa kennu rabbii kiyyan jechuudha. Kajeelaa takkaa'u jechuudha. Haqqaqaa jechuudha je'ya rabbiin kiyya ni haqqaqa takka waan hin kajeelaa. Ta isii tanarra caaltu laa jannata teetirra caaltu naa kennu. Eessatti baana? Addunyaa keessa addunyaa keessa baana? Addunyaa tana keessattu. Akhiraa keessatti takkaa'u baana? Takkaa'u addunyaa fi akhiraa keessatti wajjumaanuu baana? Wayursila. Erguun ni kajeelama rabbiin koo erguun ni kajeelama takkaa'u ni haqqaqa erguu yaa'ee. Isiisan irratti duuba jannatii teeti irratti duuba. Husbaanan jechuudha jeeyyaa'ee. Husbaana erguun jechuun. Husbaana kana suuraa eessatti dabarsine? Suuraa wanni kana keessatti dabarsine isa? Asi suuraa An'aamii isa? Suuraa An'aamii. Haay husbaana erguu jechuun. Haay masdarun bimaana hisaabi warra jiru jira. Kal gufraani. Haaya gaariidha. Husbaana erguu jechuun kun miqdaaran qaddarahullaahu aleyhaa ja'a wahasabahu ja'a. Haay likkii tokko ka Allah isa qaddare isirratti qaddare isa san hassabe erguu jechuudha duuba. Haaya gaari waaqaa jechuudha ka argame fi hisaabihi subhaanahu wa ta'ala. Wal hukmu haa bitakriibiyaa kana haaya kana wal husbaanu min alhisaabi ee yursila aleyha azaaba alhisaabi kana wa hisaabu maa kasabta maa kasabat yadaaka kan haaya mee gabaabduun siin seenaani baa husbaanan jechuudha jeeyyaay azaaba duuba jeeyyaay qaddaramee duuba hasabamaa ta'e jechuudha irratti erguun ni kajeelama rabbiin kiyya irratti erguun ni kajeelama yaayi takkaa'oo ni haqqaqa yaayi mina samaayi samirraa irratti erguu jetteen samirraa irratti erguu yaayi samirraa irratti erguu jennaan samirraa irratti erguu azaaba samaawiyyaa yaayi akeeka azaaba samaawiyyaa ka jedhan kana warri garii gartani haaya husbaanin kun jam'iidha mufranni isii husbaanaa warra ji'u jira jechuudha. Haa al-husbaanatu as-sahaabu duumessa fa'a wal-husbaanatu al-wisaadatu makaddaa fa'a wal-husbaanatu as-saa'iqatuu fa'a. Al-husbaanu siyaamu yurmaa bi'a siyaamu yarmii bi'a rajulu fi joofi qasabihi fi soofi qasabatin tunza'u jechuun fi qawsini summa yarmii bi 20 minhaa duf'atan wal maanaa yursilu aliyaa maraamiya min azaabii kan. Akkasani duuba je'eeyyaa'ee azaaba qaddaramaa ta'e kan hasabamaa ta'e. Samiirraa irratti erguu yaaboo ni kajeelama. Takkaahuu samaawiyyaan azaaba samaawiyyaan balleessa yaayi. Anta biida akkami jette boo? Fatusbiha. Fatusbiha duuba jennaani taahuu jechuudha. Ni haqqaqa takkaahuu ni kajeelama yaayi. Sa'iidan zalaqaa. Dirree mucucaattu jetteen dirree mucucaattu yaayi. Dirree mucucaattu mirree mucucaattu yaayi. Dirree mucucaattu dirree mucucaattu ta'uu yaayi. Jannata kaafira sanii baana. Eega Allah isa irra husbaan irratti ergee baana. Dirree mucucaattu dirree mucucaattu yaayi. Sa'iidan jechuun al-ardul waasi'atul haa mustawiyaa jenne. Dirree jechuun afaan Oromootti zalaqa mucucaattu duuba hayyee dirree wal qixaatama irrallee hin qabne ammallee mucucaattu jennaani kan miilli hogguu deemu duuba hayyee irraan dhaabbanne kan duuba mucucaatanii kofayyaayi dhiisii. Hayya gaariidha fatusbi'a jechuun sayyidan zalaqa kana ta'uu gaa naaqisa goote. Haaya Allah inni kajeelama takka gartee ni haqqaqa jenne haaya azaaba samaawiyyaadha. Haaya hoo ammas haaya wasuu sa'iidi bil masdari mubaalaqatun jaa. Maal zalaqaa kanaa masdara. O uriida bil mafuulu jaa takka mafuulumaa itti fedhame yoo. Haaya gaari zalaqa maanaa mazluuqa. O yusbiha. Kama duraa saniin dabre gaay hojosbiyaa takka ni tahuu duuba ni haqqaqa tahuu ni kajeelama yaa'ee. Amma kun aradiyyaa jechuudha sufliyyaa ka jedhan kana azaaba kanaan jechuudha. Maa'uhaa bishaan isiidhaa yaa. Gawran gaa'iran gadi lixaa jechuudha yaa'i. Haaya gaa'iran gadi lixaa jechuudha. Waa wasifa almaa'u bil masdari mubaalaghatan jee asitti. Hataa tasiira adimata lilmaa'i badan kaanat waajidatan lahu. Reefun tana masnoo jidduu deeman jennu. Wakaana khilaalahaa dhaalika nahru min yasqiyaa daa'imanii mira. Har'a hoo haaya oo yusbi'a takkaa'u tahuun haa ta'uu ni haqqaqa takkaa'u ta'uun ni kajeelama maa'uhaa bishaan isiidha gaa'ir gawran jechuu yaani gaa'ir gadi lixaa ta'uun jechuu bishaan keessatti maal sufliyyaan balleessee jechuu amma bishaanuma san ka duraan isiin akkatti itti waamtu naharanii san gaa of ajjannaa khilaalumaa naharaan jenne sanuma dhabamsiisa jechuu kaadhe. Akkuma nu suuraa tabaarakaa keessa bakka bu'aa deemutti isaan akkanaa ni kaasee jira. Kaali. Falan tastatii'a duuba ati hin dandeessu duuba. Tawkiida godheetitti heddummeesse jechuu tastatii'a jeeyya. Walan tutii'an goone jechuudha ati hin dandeessu. Haayya lahu. Lahu bishaan sani duuba. Xalaban barbaadan hin dandeessu yaayi. Barbaadan hin dandeessu barbaadan hin dandeessu yaayi. Deebisuu hin dandeessu jaa. Quwwaa qabaatteetii miti. Quwwaa qabaattee mala adda addaatiin. Inuma hin dandeessu. Haaya. Bishaan sani deeffatu. Ka biraa hoo dhiiroo baafatu. Ka biraa Rabbiin kan qabu sani ka duraanuu kufrummaa isaati istidraajaa itti kenne sanuu jalaa qabatee mire. Rabbii kamtu isaa kenne re. Haayya maaluma taate qaallichaan maaluma siin jaate. Aboo wanni hin ta'in aboo Rabbii kiyyarraa yoo waan qabaadhe. Sa'aa boodaa keessatti yoo isiin baduu baatte. Anumaatu Rabbitti hin amanin. Maal goonaa bira deddeemna boo? Ohiixa jechuuf deemanii Ammuma baduu deemti yaa. Ammuma baduu deemti akka suuraa wanni takka isaa kasaala suuraa Nuhi Musaa ala keessatti waqi takka. Eh? Ooruu teenya banne moo kamaariyyoo jaan takka hin baane. Eh? Nuuhi wa ijaa'iba Rabbiiti. Dubbiin ajaa'iba ta'uu deema. Aw wuquu'i maa rajaa'u dhaalika al-mu'min wa tawaqqu'i min ihlaaki jannati al-kaafiri baduuf deemtii boru ni haasofna insha Allah. Maal akkatti maal akkam akkatti ulfaata boo ni ulfaataa ka ni ulfaata.